Ati fiilmii kee dibirii jira abiyaan ittiin daliigu. Ifaan dhaggeeffadhu mee. Saayoo kee. Fiilmi laal dhodhowullee nurraa irraan banina. Kana lubbuu qabansa keessa nu kaa'ee jira. Lubbuu akkana nu godhee jira. Ti lubbuu akkana dandeenya. Siin hin jenne isa. Aarii amma ulaa kun irraa Wantaa siin hin jenne isa barra. Ulaa sitti Ammaan cufee. kana biyya irraa dhufee mucaan. Mataa nu Kan nyaata. biyyaa san biyya kanneen. Kana jaarsa sheexaana ulaa nurraa ittiin baninu. Ta'u biyya irraa dhufee dhiis. Inni ta'u biyyaa san ofa. Haasuu xiqqaa takkaan deemaa. Sagantaa keenya. Mataa nu nyaate. Haya. Sapiraayiziin duba akkasitti ilmoon sapiraayiz na goote. Ilmoon sapiraayis na goote. Naa warra akka dargaa raawwaa dubbatti ni hamtu. Hayee. Qaban addaa qopheessitee ni iddoo qaa sapiraayis na goote jettee. Abuu saayinuu kiyya laala achittiin qaawaa taa'ee siin jaa. Akka dabbaramee jiru. Har'a sapiraayis na goote gisee naan jettu. Har'a bakka keekii mana saayiba kiyyaatti. Cina baqina anaa fuudhee jeetiin bara qophaa'ee sii dhufee bara. Ani sii dhufu ilmoo sapiraayis na goote. Ati gawwaadhaa gadi hin jettuuni. Dhiqi jeetiin. Akkasitti amma barra warra wanni fixannee bakka. Kooy akkas hin jenne jaartiin tee ganda dhaqanii itti dhiqan sanni beeti. Wallahi san kabiitu illee itti fakkaatu. Garuu immoo jala kana dommaatti dha geelota kana dommaatti beektaa. Hayyee. Geelonni kun gorsuun dhabu. Wanni irra gaafa gaafa wal fuudhee itti waltaan isin jenne Ee. ilmoon dholluu biitira isaa hanga baanutti ilmoon dholluu jennee waltaan. Hayyee. Gaafa dur dur suni kan wal godhannee wal fuunee jechuudha. Hayyee. Amma immoo geelota san bakka geelota kana jiran nadhootu ni jiraatan inumaan jaan. Taa inumaan jaan. Taa'umaa dadde bakka. Wayi dhalaamu. Wayi dhalaamu. Ani. Fincaanis na qabe. Ta ilmoo boodatti deebin. An cimimuu fincaan hin danda'u. Mee kan dur dur su cimu mootee tana fixadhu hoomee isaa qaba. Ee fincaanis maan dhufa firra. Mee kan Wayi laa laa. haaraa wayi nama seenti. Jecha keenya kana Seentii yeroo seentii malee. Mataan shish nu goote. Keessummaa dhufte bishaan ittiin fidduu bakka aara kee wallee nu jirra kana baatiin isaa jaartiin awwaana dhiisime. Eessaa eessumaa rabbi fidee sinna naqe. Ital! Oi! Ital! Oi! Bishaan fidaa ammaa siin jee. Hayyee maal isiniin fidaa? Isa gurbaa. Hayyee niin fidaan jee bar. Haadha fidaa. Uff, yaa Rabbi mee akkam waan irraa ta'u. Bishaan kanaan fuudhee itti geessa wallaahi bishaan biraa rakkoo fidetti. Bishaan kanaan itti geessee bishaan kanaa dhugu. Mataan wallahi. Maaltu waan namaa dhiiru. Haramu yoo guda humsine. Anaa kofoo takkitti tana fira jijjiiruu dadhabe. Isii nama kofoo takkitti tana fira jijjiiruu danda'u. Nama jireenya isaa kanaa injifateetu ilmoo jee ilmoo na jaa. Amma egaa reefu tana dhufi langamma bishaan waan qarachuu jira. Ital! Oi! Ati bishaanuma kana zaata zaata zaalamarran saqardaati maali? Bara fidee. Egaa duudaa maal taate qoy? Zawwata akkam bishaan kana taa'ee saqardan? Maal? Maal maal na nyaatan? Waan gaarii. Waan hojii kee dura. Khayri daawwat. Osoon inni osoon hin gahin dulloomee fixadheera. Hiriyaan xiyya bootii sanuu maal fakkaatti mee? Anna kofoo takkitti naa jijjiirachuu dadhabee jireenyi na waan godhe anna hiraar isiitii fi hiraar biyya tanaatii fi waan hunda wajjin. Ana jireenya akka wali qoqqollofame kan isii waan biraa fiddee na qollofte darna. Yaa Rabbi yaa Rabbi akkam waan ta'u. Ichi beekin dhuguma dhugaa sana itti himaa aslan. Namni waan biraa biizii ta'a. Ani jaartii tuusi biizii na oolaa mataan shiishish na ta'e. Limaan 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 limaan. Anis ran dirre. Nyaata yoo hin godhi yoo godhi naan jettee waan suuta godhe na cinqixamee akkamiin sirraa taasaan? Akkam akkan sirraa ta'uu barbaadde? Akkamiin sirraa taati kooyi? Waan akkam- Gisee hunda na tumte waan akkam hunda na akka goote ta'u calii jala tumte calii Akkam waan hunda na goote caliin jaami. Angaraan isa dhiiteetiin si keessa baasaa waan itti jettuun tana. Wallahi waan walumaan fe'e sana waa dhuftu waan takka hin godhuu kalaas. Wanni feete taate feete taate. Wanni fe'e taa dhuftu gisee hunda na cinqitee lubbuutti na sirra naa dhufte mana Taate wanni ati feete sana. Hin beeku waan Waan ta'e. feete mee qoy. Hin beeku waan ta'e. Waan feete sanatti himi. Wanni inni fadhuma kaasuma wajjin adda boon fadhaa si jibbeetu jira. Hay hay hay. Maal ati itti qabanni kiyya adi kee deemu. Eessatti hin deemu? Hayi. Maal irraa qabdu mana irraa? Amma maal irraa qabee? Eh, maal irraa Hayyaan qabdu? deemu qaba nama keessa ati maal akkamitti si das jagisa deemu naan jette hundi deemu ati naaraami Ah. arra kee ati deemu. Hayyee sirraa hin deema akka maal? Tana beekuma irraa fidde deemtaa nama yoo barbaadde. Ani immoo yoo mana kana keessa waliin jiran garaa isa dhiiteetti sirraa baasan. Asitti yeroo hagizee sammee na Hayyee dhiitii. na agarta. Amma inni mataan hin dawoo kimmee. Ilmaatu isa dhuftee si mataa maa shishish na gooti. Khayridha. Ganama qoolitti hin deeman dhiisan. Mee maalaqa hundi sana takkaan akka hin ta'in beekta kan ilmoo firraa baasu naan jettu ani ilmoo tiifiifin dalagee waan nama dalagee guddifadha. Maaltu siin ga'ee Hayyee kun guddifataa bakka mana dhiis gaa mataan weerarsiin akka fete goota bakka maal. Akka fete guddifataa waan cinqite sana. Na weerarsite gaazexaan na qabsiiste. Meetii hiriyaa ilaali mee. Hiriyaa ilaali meetii mee. Mee akka uumaan sirraa. Weerarsiin. Maal jeesir? Ah. Maal ta'e isa gurbaan? Dhaalis dhiisaa yoo. Maal taate yoo? Bar ani jaartii jira quba. Maaltu si kun namicha inni? Laa silkiin irra dawwale jaartii jira silkiin irra dawwalanii Ah, jibban. warra waqtumaatti achi seenta kana warri isiin dhufte warra. Silkiin irra dawwalanii bakka nin deema. Waan eessa deemte? Kalaas silkiin irra dhaaniitiin Ah, Amma keessa bar wanni hin ture bar silkii bar. akkasii duuree kottaa hawaa. Laa nin deema kalaas narra dawwalanii Ah. nin deema. Ayyoo kaa. Nageen naa ture. Inshallah wala. Habiibi. Sibiita wala? Hayyee. Ayyaa. Ifeeg. Ganama si dubbisa. Marhaba. Waan dalaga deemu sirra godhaa. Marhaba. Ayyoo kaa. Lubbuu ifeeg. Inshallah yaa. Ayyaa. Amma jettee jettee saayiba akkana kana eegalte ammaas. Mucaan nama gaariidha. Hayi. Mucaan nama kana kan laaltiin beektu sati. Mucaan sagalee as taa'u jiru sagalee isaa eegamutti hin jira beektaa akkatti. San dura isaa sanganaa juuleedha asirra mucaan. Hin guddanne ganaa. Ati kan Abdulqaadir eege micciiree deeme Santalli inni waatu na laallattee Abdulqaadir eega micciiree. Ana moo? Haa? Hime kaa? Adii simee akkanatti maal ati hin qabu sirrii Haa hime. Ee habara ee akkasii yeroo deemte atis akkasuma. Haa kai kai kai. Yalla kalas kai asumarraa kai fuulumni kai kana duroo kai deemu. Osoon biraa kana isa dhiisee dhiitee. Wallahi abbaan qaba dhaan qaba abbaan Haa qaba deemu. mana dhiif. Deemu deemu karaa teessii fi abbiitti deemu. Deemu. Wanni asii Ammaan deema garuu teessa kun alaa. Fudhu deemaa deessa kai. Ni deeme. Haa deemu deemu. Haa deema qaba maal maal ati hin qabu isa kun. Laa laa sitti mi'a. Karaa dhibba takka sitti mi'a waan. Deema achii waa. Haa deemu deemu deemu. Ya Rabbi ya kuma irraa neeraasi mufaaf ana cinqa gisee hamdame akkuma irraa tamee. Ya Rabbi arrumaan tani ana irraa deemu baadhii agaruuf taasisa. Manuma kana keessaa hunda irraa booddee yoo ati mana kana keessa na agartee nama agaruu teessa kunoo. Huccuutti jala sirraa guuradheen sirraa deemu ta'a. Hayi maala cinqa sana hundumaatu neeraarse. Yoo na irraan deemne agarumaaf ta'a kunoo. Maala cinqa sana wayin wayin guddisee ibsee isa hundumaatu manuma agaruu ta'a. Kuma na isa godhuu ta'a. Irraan tana akka na cinqee neeraarsee manuma agaruu ta'a. Haadhaaf abbaan qabu na seesa hundumaatu kan na cinquuf. Rabbi maalumaan naa malamee maalumaan godhaniiru. Mana kanarraa hin deemu immoo taa'eetiin firraa. Firraa mana kiyya keessa taa'ame yaa Rabbi kiyya kuunti. Eetiin keellee takka irratti dawwalee waan malaa gaafadha. Waanuma isin naan jettuun godha reemi waanuma isin naan jettu ilmoo sana biraa baasi naan jettu warra keenya yoon galees warra keenya nan dhiisu waan ta'e ilmoo sana keessa silkii irratti dawwalee gaafadha. Silkii takka isaan keessa. Sochiin irraa dadhabee gaafadhe waanuma isin naan jettuun dawwalee gaafadhe waanuma isin godhee naan jettuun godhaa badan dadhabeetiin jira irraa Waan hunda na iraarsee na gubee mee akkamiin irraa ta'e rabbii. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Akkamiin nagaa fayyaadha? Fayyaa alhamdulillah. Maali sochiin tee nageen qabu? Wallahi laazim irraan tana faana cinqee na hiraarse waanuma inni rarraafadhu hin beeku natuma na hiraarse akkanumaan godhame. Maali maal balleessiteeti maal ibsitu? Akkanumaan natuma na cinqee na hiraarse waanuma inni irraa ta'uu hin dhabe. Hayi maaliif gaa? Maali silaa walloltan? Ayi bakka guyyaa tokko akkumaan nu faayidaan godhe jee garaan qaba jeenitti. Ichumarraa na qabate achi booda naaf inni waliin nagee hin qabnu saahiba jallaa tokko ammas eegalee beektee beekta. Saahiba jallaa tokko eegalee mataa kana na dhukkubsee ganamaa galgala na cinqaa yoo naa kan kan na bishaan fuuldura na naqee na hiraase akkumaan ta'uu hin dhabe. Ammoo ilmoo ofirraa baase naan jeen na hiraase akkamiin taame. Hayi maali ilmoon garaa qabeennaan firaa baasa abbaan jee. Ayiwa. Duba mee kan nama sana isaa bitamee akkamiin godhamee maal naan jee gad dhiqi naan jee waan inni naan jeef hin beeku wantiyya. Gaddiqi siin jee firaa gaddiqi siin jee hayi. Egaa ofirraa gad dhiqi naan jee. Firraa baasii habiibtii kana akkami guddista ilmoo abbaa hin qabne akkami guddista saaba biyya tana keessa yoo nama hin gargaarre akkami guddista mee naaf himi. Tayyib maaliin firaa baasan duba? Waanuma kiniinuma mana keessaa qabdu dhugi birrii maali peepsii dhugi. Pepsii namarraa baasti. Ee peepsii fi kiniinni namarraa baasa akkas jechuun dhaga'i. Maal seeyyama inti ilaalame. Ayyee umaa yaadin ati hin sodaatin. Ayyama. Hangam takkaati? Baatii lama akkana. Basii xaahun gaadda fi dhaqqabi yoo ni fi dhaleetiin rakkadheetuma kophaa kiyya guddisa saree ta'e jette malee. Ayyee nagaatti mee ilaala. Dawaa naa fidi garuu dhufeetiin fudhadhaa guyyaa inshaallah. Amma ammoo dawaa. Yoo jaarsa keenan dhiisu yoo jaartii tiyya maaliif dawaa fiddanaan ji'o? Inni nu akkam firaa baasuu fadhaan siin jee bara karaa sanaatu itti wanni godhataa nagaatti ayyee. Ayyee tana keessa nan naqin yaa geele. Yaa Rabbi namni nama gargaaru hin jiru yaa Rabbi firraa baasi naan jetti isinis kun biyya tana guutuun biyya arbaa guutuun firmaa baasi siin jaan ilmoo mee eessumatti akkamitti dhalta yaa Rabbi. Yoo hin deemne garuu of dabaas. Mana isa waa deemeti warra keenya bira gara malee hin taa'u isa bira. Maaltu isa bira na fayyisise. Fadhee irraa hin deema. Huccuma naqaan fidadhee irraa fudhadhee irraa deema kalaas. Malee inni irraa dhaabata. Samee isaa mana hoona guutuu biteetiin jira. Kalaas maaliin godhamee irruma hin deema bakka. Mormoraan isaa waan kana ilaalantii waan sana ilaalantii fi qonni bakka isiidhaan si dhaggeeffadha dalagaan wal godhaa mataa na yaadda miti wallahi. Dhaqadhu yoo inni yoo mana kana firii ta'e irraa deemee zinaa fataa jiru. Meeqa jira ala kanaatti ta'a. Footuma kana jijjiirnee jedha. Sadarsa gurguruu jirtaas. Dafee kun ija tana dura sin argin. Uggara olii mana kana mana kana keessatti sin argin. Manuma kana keessatti sin argin. Mana kana hoosa mana kana sin argin ija tana ija tana dura sin argin kun. Nagaruun teessu ajaa'iba qaba yoo inni dawwalee akkanatti amman tana ilmoo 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 inni tootanaaf irraa baasee san gatsisne agaruuf ta'a. Yaa Rabbi garaan kun akka daadhaan ijaa waanumaan godhuun beeku akka uumaan ta'een. Hello. Wanta reebee na fidi haa waanuma beeku san na fidi haa inni illeen hin jiru. Hin jiru. Aywa hin jiru waanuma garte na fidi waanuma silaa ilmoo firaa baasan jaaniin sanuu garaalleen akkana buc buc na jaa waanuma takka sodaadhe. Homaan sodaatiin gaafadheetiin sii fidee dhufa. Maal sayyee naa fidi mee. Hayyee siifin siifin gaafadhee mee micoota hin takka dawwaleetiin gaafadhee sii fidee dhufa. Hayyee mana jirtaati. Mana hin jire ammaan tana gabbee isan sodaatiin kottaa yaa. Hayyee hin dhufa. Hin jiru inni. Silaa inni asin akkuma firaa baasu fadhaa'u. Fedhullee haa akkasii waan taatu dubbiin hayyee ati sumaan fidee dhufame. Maal sayyee. Hayyee nagayetti. Yaa Rabbi kanaaf fidi. Manni asuma siif hin fida jeessatti illee namarra cifataa yaa Rabbi. Hin baasu ilma tuni sodaadhaa hin baasu la. Laan hin baasa ammas inni na cinqaa. Yoo warra keenya bira dhaqes na cinqaa hin baasa diroo. Hin baasu yaa Rabbi hin baasa bakka. Gosa haala inni hin feene akkamittiin nama asii kophaatti hidhamee akkamittiin hin guddisuu danda'a. dhufe ammas na dhufe yaa rabbii kiyya. Akkuma irraa tafe. Eenyu? Maal taate fuulli kana geen qabu? Wallaahi akkamitti as keessaa ilaalu jira. Kun waan waan sitti hime. Akka tokko jechaa jiru. Akkuma wanta garaan na dhukkubinu garaan akka bocbocne yaa rabbi akkamiin ta'a. Osoo garaan na dhukkubinu garaan bocbocne ta'e.